takanaawwane ibsi keenya takanaawwane amma dhugaa jettanii namoota gariiti dhugaa faa jedhee fudhatu haati jira yaa ummata takanaawwane ibsi keenya takanaawwane ፍጹሜን immoo sixoota ammumaan jalqabe burqee miskiina walla akkuma argitan fustaanaa fi maaltu dhufe wanti hafee hin jiru jechuudha ፍጹሜን hambitee fidee oh my god dhugaa rabbii tillayyaa illaachu rabbi dhugaa sinii haa taasisu garuu dhugaa rabbii amma namoonni garagariin dhugaa jedhee han fudhatee faatu jira jechuudha. Haimeen dhugaa kana keessa galtee jirti moo galtee hin jirtu natti fakkaatu. ቢሆንም ጥሩ ነው ግን ይሄ ነገር ደግሞ እኔ እንዳሳቤ ማለት ነው ሀዩ መቃጠል ነው እንጂ ሀይሜ እንደዚህ ሁኔታ ውስጥ ገብታለች ወይስ አልገባችም? እኔ እንደራሴ ነው ግን እሷ ሀዩን እንዴት ያረጋት አይታችሁላ? kanaafiyyu hayyuutiin gubuuf malee haimeen kana keessa galtee jirti jedhee yaadu parankii hojjetaa jiru. Teessanii ilaaltu walumaan ilaalla. Garuu akka dhugaa odeessaa burukeen ammallee har'allee dabalataan akkuma dhugaatti haasaa jira jechuudha. Oh my god dhugaa rabbii yoo dhugaate rabbi sinii haa taasisu. Dhugaa rabbii hawwii keenya dhugumootee hawwii keenyadha dhugaa rabbii. Amma kana taasisaniyyuu kabajaa qabdu dhugaa rabbii kabaja guddaa qabdu. Yoo tees immoo homaa rakkina hin qabu garuu akkanatti fakkaatutti muudii qabataa jirtu natti fakkaata. Hayyuu ተቃጠለች። እውነቴን ነው የምላችሁ ተቃጠለች። የት ነው አለችው? ትናንትና አልመጣችም፣ ዛሬም አልመጣችም። እዛ ወዱ ተቃጠለ። አሰላሙ አሌይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉት ጅርተኒ ኡመተ ኮ ቃሊ ከበጀሞ አክም ጅርቱ ፈያ ኬሰኒ ነጋ ኬሰኒ ወገ ጅራተኒ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ ወይ? መቴናል akkuma argitan egaa ፍጹሜን lafa jala waan hambiseen qabu jechuudha gumaacha. Oh my god dhugaa rabbii namatti tola. Yoo dhugaa ta'ellee rabbiin haa taasisu. Gammachuu guddaa qabna dhugaa yoo rabbi taasise wallaahi. Garuu muudii qabachaa jiru. Muudiin immoo maayinni yottanii hayyuuni baala tidaarii miti fiqiranyaa keeti malee wanta jettee gadda itti sabacamte akkasitti burukeetti rarraatee waan baay'ee hojjetteetti jechuudha haimee fuulduratti jechuudha. Kanaaf wal mari'atanii parankii nurratti hojjetaa jirus odeessi irrattis isheen illee kanaan illee ishee gubuuf ta'a jedhee akka asaabii garaa kootti garuu kana keessa galaniiran natti hin fakkaatu yoo ilaallu. Dhugaa rabbii parankii asuma iyyoo kana yoo argitanii waan baay'ee irraa barattu jedhee yaada. Dhugaa rabbii eeshi erga yoomii ture kun ta'uun kun fudhataman qabu dhugaa miti. Fokkorri irra jiru maaliif jennaan gubuu fi itti muddi haimee ደጋረሽ የኔ እናት አላህ ያግዝሽ ሁሉም ነገር ከናፉ ishee gubuu fidha malee dhugaa kana keessa galteetti jedhee yaadu haimichoon haimichoo baay'ee tokko na kofashiisee bakka meeqa dhufanii rogaa mana isaanii irratti dhufanii hin jiranii. Haimichooni mana asanitti illee dhuftee jirti. Asan egaa hin deemna asii maal fuutaa beenuu ati iddisi waamanitti sin argamini si fuxuruu miti jedhee jira. Egaa haimeen immoo irratti asaniif kennite deebii jechuudha. Ani afaan irra deemuun koo bakka isheen ilaaltee akka nuti addaan hin baanes saabartu bakka danni deemuun koo isa wajjiniin
ishee gubuufidha. Tokkoffaa immoo akka nuti addaan hin baane akka isheen bartuufidha kan isheen jettee jechuudha. Siifillee fayyaa keefillee xuruu miti dhiisiiti asii deemnaa jedhee jechuudha. San achirratti dogongortee jirta. Akkas jechuun qabdu. Kan dhufteefis wajjiniin taaggaleen fuuldura dhaabbadhee waan hundaayyuu jettee dhuftee Hayimeeni. Kanaaf lakkii asin taayin asin dhaabbatiin jechuun hin dandeessu asan stop. Taaggaltu fuuldura dhaabbatte maaliif waan hin taane keessa kottu qobaatti sin barbaada qobaatti argamuu qabdan isheen jettuufi Hayimeen immoo qobaatti isa arguun qabdu jettee taaggalaa jirtuufi maaliifree akka qobaatti argitee waa biraa keessa san gashineefidha jechuudha. Kanaafuu an xumuratan walumaan xumurachuutu bareedaadha. Ittaansi immoo biiniin doktora bira dhaqee jira. Doktorri akka oduunaa kennetti isheen marmaraa mucaa hin goosisne jechaa jira. Allah walaalam burukeen immoo waa bira keessa nagashuu immoo akkamiin nam tokko otoon kenniin baa jennaanii argitee jirta ija keetiin yoo isheen kennitu jedhee burukee gaaffii gaafateera. Burukeenuu dhugaa dubbachuu fi marmaraa hayyuun kennitee dhiistee quba hin qabu jechuudha. Hanuma isaa bichaa kennee bahee jechuudha asirratti. Har'a biiniin immoo doktora dhaqee gaafadhee been doktora akkasnaan jedhee birallee si geessaa yoo sobanaa jettee jedhee jira. Booda mucaa kan keeti yoo jette mucaan narraatti fudhachuu barbaadda. Aniifati immoo sa'aatii kanatti walitti buuna. Yoo barbaadde yoo na amanuu dhabde beeru doktora bira si geessaa. Doktorri isheen hin goone mucaa marmaraa hin goosisne jedhee kan nama biraa goosiste jechaa jira jechuudha. Egaa burukeen hin amanne qaalii galanii taa'u qaalii galanii ichi taa'anii akkamiini birriitiin hojjechuu danda'u dhuguma garuu akkamiini jedhee jira jechuudha. Waa bira xiyyaaqeen biraa keessa galeera jechuudha burukeenu sabacameera. Ani nama sa'aatii kanatti amanuu natti guddatee jira. Biinii waa biraaf immoo argiteettamoo qumna gara ammoo wanti kun akkamiidha jedhee meeqa deebisee gaafataa jira. Yoon amantii dhabdee been doktora bira deemta. Yoon amante immoo na amanii isheen marmaraa mucaa hin goosisne. Argitee jirtaa jennaan ani argine harkarraa waa xaragalmachaa argee ani jechumaan bayee jedhee burukeen jechuudha. Kanaafuu mucaan kan keeti jennaan akkasi biraa nafne isheen beektamoo hin beektu. Ani immoo mucaa koo addaarraan bahu hin barbaadu jedhee jira jechuudha. Baay'ee tokko ulfaata dhugaa dubbachuuf yoo dhugaa ta'e baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Egaa akka jedhanitti akkuma dhageessanii biinii irratti dhagahuu dhabdanii jedhee yaada. Mucaa hin marmarsiisne isheenii jechaa jiru jechuudha. Mucaayyuu marmarsiisne iyyuu jechaa jiru. Walumaa galatti jechuudha. Marmaraan immoo wuxeetiin wayiin booru iftaan keessaati kana lamaa keessaati jechaa jiru. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko nama dhiba. Nama dhibaa jechuudha. Dhugaa hayyuun mucaa bichaa burukee ta'ee dhiisuuf otoo hin ta'in isheen kan isheen barbaaddu burukee biraa hafaan jirtu jechuudha. Mucaaf miti isheen burukee barbaaddee jirti jechuudha. Kanaafuu giddii na xaqabbalta namni jedhu otoo giddeetaan narra hin jiru. Yoo mucaan kootite mucaatu giddeetaa kooti malee ati giddeetaa koo miti yoo mucaan kan kootite ana giddeetaa otoo jedhu lakki mucaa bichaaf otoo hin ta'in ani illee giddeetaadha naafillee waliin mucaa guddisnaa jettee jirti jechuudha. Akkuma argitan isheen barbaaddu baay'eetti burukee fi Hayimee addaan baastee ofii godhachuufidha. Kanaaf immoo hayyuun si biraan hafuu jettee jirti gaafa duraa yoo dhageessanii jiraattanii jechuudha. Si biraan hafuu jettee jirti jechuudha. Baay'ee tokko ulfaata. Kanaafuu nagaa haa buusuu jenna. Dhugaa rabbi barasaa bade maal goona yaa jama. Ulfaata wanti hundinuu. Biiniinis doktora dhaqee gaafadhee doktora ana beekutu achi keessa jira. Isheen hin laannee mucaan hin laannee mucaa namni inni jedhee jira doktorri jedhee jira gaa rabbitu beeka kana hundayyuu jechuudha. Baay'ee tokko burukee akka argitanitti aaree jira sabaca'ee jira. Waa biraa keessa nagashiin biinii jechaa jirallee yoo naamante naamanii yoo naamanuu baatte gaa beenuu jechaa jira biiniini. Ulfaataadha hundumaafiyyuu beekamaadha. Kun immoo dhibbaa dhibbatti beekamaadha. Maaliif jettanii
dhugaa rabbii hin dhageessu mucaan kan burukeeti jedhamee dhufayyuu malee kuni shakkiyyuu hin qabu kan burukeeti jedhamee ma dhufamu kuni qophaa'ii meegadhu burukeen kuni nafuu jechuudha durumayyuu. Kanaafuu akka namni isiniin jedhe itti gizee kennitanii qarmatti isinis gorsan fudhatamne qarmatti lixxanii mayaatanii indegeemmaa isheen eessatti hafteen jedhee gaafatu haimeedha jechuudha. Ani kenne gamaan kalas beenu jedhaa jira burukeen gaafa sanayyuu jechuudha. Egaa akkana gaa yaa jamaa gaa keeruma gaa gammachuu argitanii reegaa amma fustaanni lafa guute duraan darbee jechuudha gaa haimiyyee yoo illee dhugaatee baga gammaddee unkaan dassaalachuu እውነት ከሆነ unkaan dassaalachuu የኛ እናንተ ደስታ የኛ ደስታ ነው። ስለዚህ እንኳን ለዚህ አበቃችሁ እንላለን።